namni yoo na gaafate maal agarte humaa maal dhageesse azaana eessa deemta masgiida sigadeema waan kana ala waa takka waan namni na gaafatu hin jiru an qabsootu adda garaa riyaati qabsootu adda garaa riyaati. Ashama harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment akkam jirtan nageenya keenya jaalalaaf kabajaa bakkuma isin jirtanitti sinaada qabu isin jecha kun qophii keessummaati. Keessummaan keenya akkuma beekamu torbaanitti yeroo takka isin dabru kan ta'u arraantan ammoo nama ajaa'ibaa tokko nama seenaa Oromoo keessatti shoora guddaa taphate akkasuma ammas aarsaa jireenyaa keessatti shoora olaanaa taphate qabadee dhufeetiin jira. Hanga dhuma sagantaa keenyaan waliin turan afirraa teenyitan kabajaati. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan ni caaltu amaan akkam nagaa fayyaadha. Nagaa wallahi fayyaa alhamdulillah. Eenyu siin jaani eessatti dhalattee eessatti guddatte? Ani maqaan kiyya Muniraa Muhammad Jaamaa. Kanin itti dhaladhee Harargee Bahaa aanaa Dadar magaalaa Qobbottiin dhaladhee guddinni kiyya ilaa amata 10 achuma ture. Amata 10 boodaan gaa jiruu baqaa eegalee anaa umriin kiyya amata 10tiin jiruu baqaa eegale. Hai umrii ama 10tiin jiruu baqaa eegalee? Ana dhalatee amata 10tiin jiruu baqaa eegalee biyyarraa deeme. Hai ati dhalattee amata 10tti eessa deemte? Ana dhalattee amata 10 ijoollee daa'imaa ana qofa osoo hin ta'in obboleessa kiyya tokko kanarra dhalatee yeroo san inni umriin isaa amata 8 ummaatiyya akka maletti waraanni mallas yeroo san biyya keessa deemaa ummaatiyya deeggartuu isaanii turte deeggartuu turte. Walumaa galatti qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessatti gahee guddaa qabu jecha ummaatiyya qabanii mana hidhatti sababa isii mana hidhaa tursiisanii amata 2 mana hidhaa Adareettii fi Dadar mana dachuu jalatti yaani waan gaashireetti hidhamteef ana fi obboleessa kiyya nuti xixiqqishoodha. Ana akkasitti biyyaa bahee obboleessa kiyya gaa ni du'ee san rabbi ramataa godhuuf. Rabbi ramataa godhu duba waggaa kurnan kanatti eessa deemte ummaatee hidhuma dhiistee deemte moo wagga deemtu eessa deemte? Ani ummaatiyya hidhumatti dhiiseetiin waggaa mana keessatti isii eeynee waan fudhamnee bakka nuti daa'imaa bilcheeffachuu hin dandeenyu dalagachuu hin dandeenyu ganda ollarraa yaanee gandii ollaa hanga waan nuufannee booda garamee nama himataa nu hifatanii gandii ollaalleeni achi ani deemee badii dirree dhawaa tana dhufe achumarraan Jabuutii seenee Jabuutii keessatti hin guddadhee sanboota karaa Saudi Arabiyaatiin qaxxaamure. Okay, yeroo Jabuutii jirtu kanatti ummaante ammas hidhuma jirti moo? Hidhuma jirti. Hangaan Jabuutii jirtullee hanga mataa 3-4 takka hidhuma jirti. Sanbooda immoo isiin baatee dhageenyaan anillee karaa isii ilaaluudhaaf hara biyyaa dhufee obboleessa kiyya xiqqaan san kanarra dhalate san waadiin kan jechuudha bira mataa godhuufi osuma ganda ollarra walii gad deemuu xiqqishaadha walii gad deemuu achi bulu achi ijoolluma hiriyaa isaatii hojjechi bulu booda rakkuma haadha dhabuutiin rakkuma nama dhabuutiin kan ka'e mucaan sanii dhukkubsu osoo gizee ummaantiyya mana hidhaatii baatu inni dhukkubsatee nama du'ee wanni yeroo sanitti. Rabbi ramataa godhuuf duuba ati gizee deebitu ishii wal agartee? Hoggaan deebuu yeroo dheeraa booda isin sidhaa baate ana hoggaan deebuu ummaatee baate jennitti Jabuutitti namni ijoolleen natti himte gizeen dhufuu ummaatiyyaa mana hidhaatii baateen isii baatee guyyaa 5-6 ummaati manatti itti dhufe. Wal agarteen? Wal arkeen rabbi ramataa godhuuf. Okay, duuba eegas booda haareetti Jabuutii deebitee suutii deemte? Eegas haareettiin deemee isiin maaliif yeroo san waan hidhaa keessa turte jecha mana hidhaa kanatti xiqqishoo dhukkubee ummaatii san hedduu garaa kana keessa nyaanni achii namaan ta'uu yeroo dheeraaf turtee akka malee godda'amtee jireenyi isiitis jala lallaaqamee jireenya bareedaas hin turre
ani rakkoo isii tana bakka arguu dadhabee biyyarraa deemee dalageetu mana uummata tana jirjiiree fi akka isin gartee fayyitee waan takkatti baadiyyeetiin biyyaa deeme jechuun dalagee gaa akkasitti isii gargaaru ture. Suudi Arabiyaa maali Jabuutii san keessa anaa umriin tiyya amata 12 mana namaa dalagee jechuudha. Ijoollee namaa qabee maal godhee uummata tiyya gaafa san telefoonillee akka ammaa kana hin jiru sharshaarii as deemu saabuna gochuu maallaqa gaafa san qarshii 300 baddaleena erguufiin ture achii gargaaruun ture sababa sanitti hin beeku. Wow, mashallah anga dandeessunuma wanti gooteewu. Okay, Suudi Arabiyaa kana gaa anillee achumattiin si beekaa. Suudii hedduu haalan turte. Waggaa meeqa turte? Suudi Arabiyaa waggaa 15 ture. Amata 15 ture. Yeroo hedduu bakka garagaratti laayivii garagaratti illee gaa miidiyaa kanarratti faamiliin tee takka akka hin jirre keessattuu eega biyya deebiteefaa irra deddeebi'aan dubbachuu turte. Faamiliin tanti bifa abruma rabbiitiin itti dhufee akhiram ammoo harka namaatiin. Dhugaadha caali ani ummaan tiyyaa abbaa kiyyaaf ilmaan 9 dhalte anaa wajjiin obboleeyyan kiyya kun sababa rabbumaatu ajjeese sababa ammoo ilmi namaa waan namni ilmi namaa jiru waan amma biyya keessatti namni siirii walii godha jaansanii siirii santuu itti godhamee jaanii Allahu alam rabbumaatu ajjeeseen jaa garuu siiriidha janii abbaan kiyya du'ee amma tokkotti jaartiin obboleessa kiyyaa haati ilmaanii irraa duute san boodallee abbaa kiyyaa anaa abbaa kiyyaa xiqqoo eenyuma san keessa anaa abbaa kiyyaa boo'u jiruu manti yaazee hidhattee jaartiin obboleessa kiyyaa ilmaan lama irra dhiistee duute obboleessa kiyyaa dhiiraa mucaan tokko amataa tokko gidee san miilaan ka'ee akka godhuun qabu jettee ummaan tiyya fuute ani immoo rakkuma ummaa tiyya gargaaru san irratti mallee yetaamaa haatirraa duute tana uummata irra galchee azee akka qabdu ummaan tiyya ilmaan kana irratti masruufu ture. San boodallee abbaan kiyya eega du'ellee ammallee deebi'ee obboleessa kiyyitti aanee du'ee itti aantee mallee obboleettiin tiyya duute itti aantee mallee obboleen tiyya tana irra dhaladhe san duute xiqqaan kan irra dhalate duraanuu du'eetiin hime. Ati walumaa galatti amata soomanatti namni Sailan abbaa kiyyaa deemanii ammaaf anuma qofaa jira jechuudha warra keenya keessa. La hawla wala quwwata illa billah. Rabbi warra jannataa si haa godhu. Inshallah antama rabbi janna khaleeni gaa namatti mufata shirkii ila fakkaatti. So inshallah rabbi warra jannataa si haa godhu. So duuba waggaa dheeraa kana booda biyya galtee gizeeniif Saudi Arabiyaa jirtu kanatti Gizee hedduu qofaltee taphataa ni qoostaa ni maal jettaa nama akkanatti waan dila kana keessaas kute hin fakkaattu kuni hojjetiin isaa maal? Sirriidha waan gaarii na gaafattee wallahi waan keessa jiru na gaafatte caaltuu teenya hijjitiin qofla kiyyaa if jajjabeessuudha yeroo baay'ee harkan kannu barbaadu rakkoo harkan kannu cinqiif harkan kannu maaliif yoon harka kanne ani ijoollee 3 hin qaba ilmaan kiyya kun eessuman qabanii adeeran qabanii akkasumatti gaa firata kan qabanii yoo nanarraan tana hiphina osoo rakkaduu osoo yaaduu yoo sammuun tikeetuun boodana tuqamte maraadhee yoon arraan tana udaan guuree carqii guurre nama qabeena hidhum qabu if jajjabeessuu fi if jajjabeessee hedduu if jajjabeessaa bakka waa hundaniin irraanfachuu fi akkasitti dhiqadhee tolfadhee koflee taphadhee rakkoo tana guutuu if irraanfachiisuu fi akkasi qobla jechuuti biraan qabu. Okay, akkamiin galte Suudii qabanii nama galchuun kan jirtu yeroo ati galte kanatti amma biyya jirta akka nu badhutti so akkamiin galte? Suudi Arabiyaa irraa akkin itti galee haati tiyya duraanan ijoollee tiyya abbaa mana kiyyaatiin eegaa adda baane turturree jirraa ummaa tiyyaatu ijoollee naa guddisee rabbi ramataa godhuu fi yeroo sanitti haati tiyya narraa duute ijoolleen tiyya kophaa hafte obboleessan qabu siin jeetiin jira obboleettiin qabu siin jeetiin jira nama ilmaan kana naa qabu hin qabu duraaniin fitee obboleeyyan ilmaan obboleeyyan kiyyarraa dhuman san nama 8 walitti qabeetiin ijoollee tiyya nama lamaa wajjin ummaa tiyyaa wajjin walirratti bakka takkatti masruufuu ture Suudi Arabiyaa taa'ee masruufuu ture haati tiyya isaan hundaa dhiistee tarabbiitti jabduun keessaa kutte hoggaa isiin keessaa kutte booda ganama kana namni walitti qabu waan hin jirreef dirqama galuu natti taate karaa biyyaa akkaan galuu na taasiste. Okay, bifa kamiin galte karaa yeroo galtu sun biyya galuun ni jirti isa?
yeroon biyya galuun hin jirtu anillee waraqaa biyya sana hiqaamaan qaba. Hiqaamaa san akkuma siin jetti gaa namni Suudi Arabiyaa san keessa ni beektaa. Mana namaa dalaynaa manni namaa kun gaa namni mana namaa dalagu jiruu mana namaa dalagan ulfaattuudha. Haaroma sana osoo hin dalaguutiin hiqaamaa sanallee haaromfachuu dadhabee biyyatti namaa masruufaa lubbuuti nyaataan fedha dhugaatiin fedha ummaan ilmaan kiyyaa fi isii mataa isiitiif rabbi mataa godhuu fi yetaamaa obboleeyyan kiyya kadhalaatii fi kadhiiraa irraa du'an kanaas walitti qabdee keessa taa'u jirti waan taateef guyyaa tokko lafa ooluun isinaaf hin taatu dalagarraa ammallee akkasumatti achi maallaqa guddaan inni isaanirraa achi kaayyadhee walitti qabadhu hin qabu sababa kanarraa kaatee hiqaamaan haaromfannee hiqaamaan tijaas amata torba dhoomtuu turte hiqaamaan haaromfadha jee hoggaan biyya galee laalee as deebi'e hoggaan jumaaleen illee guddaa natti himte Suudiin bakka walumaa galatti hiqaamaa tana firraa akka gubuu godhee gubee ka'ee yoon galee biyyatti yaada juufiin hiqaamaa san gubee ilmaan kanaaf jee hara biyyaa galee caaltu. Baga nagaan galtee waan nan akkuma fedhallee ta'ee biyyuma keessa so biyya galtee immoo akka nama biyya haareetti deemudha guyyaa takka laayif irratti paaspoora naa kan nuti danati aniti Somaaleedha jaaniitii jettee haasa'u turte suni hoo maal? Gaafaan biyyatti galuu baasaboora baafadheetiin ijoollee tana guuradhee Itoophiyaa keessa taa'uu hin dandeessu sababa jiruurraan karaa Kaayiroo deemuudhaafin dhufee obboleettiin tiyya rabbii takka illee achirraa siin gargaaraa akka ziyaarattiin si fidaa Kaayiroo ilmaan kee ogeeffattee jettee wa'ada naa seentee Suudi Arabiirraa biyya tana na fidan natti garagalan ilmi namaa gara nama galaa natti garagalan isaanilleeni sanumaa sana hedduu malee baasaboora guniin baafadha jee dhaquu ati Oromoon fakkaattu jedhanii baasabooraas na didanii kanumaan kana gidduuttiin rakkoo hamtuu keessa seenee ilmaanis na jala jedhanii nama itti dhiifadhee deemuus hin qabu akkasumatti na beekaa biyya tana keessatti. Hai paaspoora sayyoo duuba maal keettu Oromoon fakkaanne jechuun Oromoo ta'uudhaaf ragaa maal si gaafatan? Waan hedduu na gaddisiise takka keessaa gizeen dhaqee waraqaa dhalootaa naan jaanii waraqaa dhalootaa nama hundaan jenna qofaa miti waraqaa dhalootaa deemeetiin baafadhe biyyatti dhaqee waraqaa dhalootaa mattaawaqaa waraqaa dhalootaa guutuu baafadhe itti fide akkasitti na laalanii na shakkanii waraqaa mattaawaqaa haadhaaf abbaa keetii fidi naan jaan mattaawaqaan haadhaaf abbaa kee dhumanii jiranii jeen haadha abbaa kee du'anii jiranii waraqaa du'aa fidi naan jaan laa dura mattaawaqaa haadhaaf abbaa keetii fidi naan jennaaniin du'anii jiranii jeen haya adeera keetii fidi jaan du'ee jiraan jeen haboo teetii fidi jaan fira kee obboleessa keetii naan jaan du'ee jira obboleessi duutee jirti nutti taphatta jedhanii waraqaan irra darbaniitiin galeen maaliif an dhugumaan himeef ammoo du'anii jira rabbumaan irra gahaa waan ta'eef tarabbiiti akkamitti ati tabaaf deemta malee abbaan kee du'ee haati kee duutee obboleessi kee du'ee firri kee guutuu adeerri kee du'ee akkamitti hin qabaannee jan haayituba tarabbiiti yennaan deem jedhanii irra darban ati Soomaaleen irra darbanii akkasitti hin ka'ee firra galee lammaffallee itti deebi'ee mucaan keenya tokko maqaa isaatiillee asumaanii galatoonfachuu barbaada. Mucaan sun wal beekna akka sirriitti wal beekna. Dhaqee biyya tiyya san dhaqee achitti akkasitti akkana baasan godhee waraqaa sirriidhaa itti naafarramanii ijoolleen ganda keenyaatiillee innaa bahanii mucayyoon tun dhugumatti hin qabdu adeera haadhaa fi abbaas hin qabdu obboleeyyanis hin qabdu jedhanii naa bahanii ila kantiibaan keenyallee hanga dubbisu takkatti jechuudha immigireeshina san booda akkasitti rabbi naa qanne eegee gandii guutuu nama sakkaree booda. Wallah eegee gandii guutuu nama sakkaree. Eegee gandii guutuu dhugumatti irraa du'a inni nama sakkaran booda. Wallah waan ajaa'ibaati. Du'a qabni keessaa baasii fi dhiyaasii hin jee biyyi keenya sun wallah waan ajaa'ibaati. So okay amma paaspoora baafatte gaa? Bareedaadha. Okay mana ijaaruu turte uummata wajjin mudhii hidhatte. Kan inni osoo hara manaan dabarre uummanni Somaalee khasiisaanii fi biyya Suudii kana gize galu namni fufurdateeti bushaan akka wanti kana ta'ee galaati san keessaa furdoodha. Oromoon ammoo baay'inaan nama qaama hin qabne qaban nama akka xiyyaa kana fa'aadha. So sanii fi si shakkan jeeti yaadaan akka xiyyatti tujjaaratti fakkaatee kafaltii ho'i sirraa eeganii. Namni amma irra baay'een gizeen karaa deemummaa. Bajaajiin yoo nama tokko 200 fuudhee ankuma faanaan jaa bajaajiin koru
Bajaajii anamma ijoollee fa'aa qabsiiseetiin eega ijoollee qabdee dhagee seena malee harka xiyyaan dura qabadee bajaajiin seenu. Yoon bajaajii seene nalaaleetuma akkanuma nalaalee qarshii kuma naan ja'an. Baqqin seenu bajaajiin nam fuudhu waan namaan fuudhu nam fuudhu. Yoon bakka takka deemuu barbaade ijoollee yaameetiin ijoolleedhaan deemaa bajaajii naa qabaa jeeni ijoollee gatii wal taatee fiddee ogguun gabbee hore eegaan an kore fa nalaaleeti ara tasmaamman gisee bira irra deebi'ee waliltaanee si hojii wal ta'uu barbaanna naan jedhe wal taatanii fiddanii wallaahi guyyaa meeqaan waan ijoolleen dhibba shanii wal taate kuma qabalee na didanii ati kama kuma dhibba shan sirraa fudhanna jedhanii. Seeka tujjaara qoblaa deema ala nagaruu tujjaaru maree aanuu tujjaarumattiin si beekaa okee ayyee duba dalagaa takka eegalte dubbeen paaspoortiitis dhumattee akka nama biyya keessa qubatuuf deemutti mana ijaaruu turte dirdaana fakkaatee wanta goggoruu baadhe. Mana sanii uummataa hojii ijaaraa turte akkamitti dubartiin mana ijaarti bulkeeta guuruu turte. Akka cabanitti okkolanii jedhanii namni akka fi beeku alaa waliin lallabuu itti Oromoon ogguu maqmaqdu. Namni waan abdatu qabu namni ogguu boo'u dandamattuu sareen ootii itti Oromoon namni ogguu boo'u illaa waan itti boo'u nama qabu boo'e imilmaan sanuu namatti boo'u qabduu boo'ucha idaa. Sigatteemma amma waa hedduu jirurraa naa galee Anistaraa mana kana hoggaan jaaru ifiifin halkan gaardii bula ifiifin nama jahan qaxxaraa mana kana gaafaan jaaree nama jahan qaxxaraa namni sadi shufeera sadi raddaatiidha. Raddaatii san keessa attam takkaan biteeti raddaatii ta'a jechuudha. Dhibba haala hanga isaan fudhatan san irraa gaxarrisuudhaaf raddaatii takka ta'anii maaliif raddaatiin laaleetiin bulugee togguu isaan kanneen kannaa hanga duraa san lallaalee bareemi sanboodee fi raddaatii ta'eetiin bulukee togguu isaan jiisanneen kannaa fi dafee dabdabdee inumaa ana jaalatanii weegasii uummata adda addaa jibbaniitu bulukee ta'an kannaa niin jiisaa garaa niin godhaa biraan kaayaa bakka aanaatu faxina ta'ee uummatarra akkasittiin hojii ijaaruu ture jechuudha. Egas boodammoo mana akkasi jalaa diigan himuu turte. Maaliif diigan? Mana san waan si ajaa'ibu anaa oo'uu qe'eeraa dinarra jettee ayyoo maaliisa anaa ibiifuu yaa rabbii qiyya mana kana irra qorqorrootti ni harkadha. Waluma jaareetii gubbaa banaas ta'u sharaa gubbaa afee rafa malee je'ee anaa maallaqa biyya arabaa ni beeyta gaayaan hangaan achii fide masaratuma fixee ol kaasee xiqqoo mudhii tanaan gahee maalleen qad je'ee dahaba kiyya gurguree dahaba kiyya kan biyya arabaatii fide gurguree bulukee tan gasan ol kaasee fixee qorqorroo qofaan naa fi alhamdulillah yaa rabbii kiyya kaanis yoo bagaatte qongummaa fedhe gurgura dahaba je'ee mana galee ganama ogguun dhufu bulukee tan guutuu lafatti itti dhufe. Maaliif diigan? Abba kanaa diigee guyyaa laal duraan asiin rafaa asiin bulaa guyyaa isa waan nagalchin beeku dadhabeetii mana karaa tokko rasii qaba achi galee mucaa tokko horra jimmaa tokkotti godhee isaa guyyaa hojimmataa hojii dalagaa oolaa raddaatti akka kiyyaatiin ni dhiisi isumaaf gaggara 200 kanneen bira fijaanas ulaa sana dura waan xiqqishoo simirtoo fa'aa keessa kaayyatan tana keessatti guyyaa isa mucaan ni dadhabeessa ni rafee naan jeegalu allaa waalam ganama gizeen dhufu manni niin edda akkasitti ol fixee alhamdulillah ijee boru qorqorroo gubbaan naa beekte ju ganama bulukeetuma dirree dachii dirreettiin dhufe walumaa galatti. Okay, qaama waan kana godhe agarte? Qaama waan kana godhe mootummaa fidee mootummaa maraamartee hin agarre hin goone jedhan agarre. Okay, duba wanta san gargaarsa tokko malee dhaamma saaree deebitee eegalte. Wallahi gargaarsa marabbiitiin ammallee itti deebi'ee wokumaan kubarraa fi mormarraa qabu magaalaa geessee sanumaan ammallee eegaladhee itti fufe. Xumurattee amma? Xumuradhe alhamdulillah. Rabbiin keessa si haa bulchu. Okay, hidhaa turtee jaammuniiraan si qo'atiin tuni waraana turte duraan gaara turte isa? Osoo hidhaan seeniin dur. Waraana garaa kiyyaatiin ture. Namni furdaa rakkaraa garaa keessa deemattee yaaddaati. Duraan. Namni furdaa rakkanaa kun. Qabsoon tiyya garaa kiyya hojii jette? An qabsoma garaa kiyyaatiin asii bahar gamaas garuma qabsoo adda bilisummaa garaattiin jira malee
Takka bilisummaa lola garaanii sammaatu nange. Indele anu bar wallahi waan gaara turte na fakkaachuu turte seena fi waan hunda ni beeyta gisee haasooytu waan akkaataa hunda tarsiimoodhaan beeyta so anis achi waan turte na fakkaachuu ture okay maaliif hidhamtee turte ji'a lama akkas akka turte na fakkaata manni dhaasan. Egaa gaara turte jechuudha irratti deebisaan si kanna Oromoo tahee namni hin qabsaa hin jiru keessaahu Harargeen beekamtu qabsoo itti hundi keenya abbummaan fedhee Harargee tahee namni qabsoo hin beeku jiru. Dhiiraa fi dhalaan keenya qabsaa'ooti nuti Harargeeni beekamaadha. Qaamaan qawwee fudhannee dhukaasullee baannu lolatti hirmaannee dhukaasullee baannu yaadaa fi qalbiin teenya durirraa jalqabnee jaarraa 150 kana keessa jechuudha. War nu dhiisi ijoolleen xixiqqishoon kalee dhalattee qabsoo ni beekti. Waliin nutti ni manjeetii yaada nuti Harargee. Kanaafuu akkas jeetiin sii deebisa ta'e. Waa'ee mana hidhaatirraa hidhaa keessaan ture. Walumaa galatti amma eegaan beemma kun amma baatii takka gahuutti hin jira. Hidhaan ture. Kaaliqumaan na hidhee kaaliqumaan na baase. Yoo silaa akkatti natti naasoytu osoo bakki jirtu kun ituufe. Hai Munira wallahi lazim bara humna qaban sagalii lolanii gaafa humna dhaban sagalee tolanii sana jalaa taate uumaa miti. Sagalee tole yaa caali namichi gurbaatiitutu intala tumee santa jaarsa kee kun galgalumaaf akkasitu maannaan us je'eetuma na daddabee jette jan. Us je'eetuma na daddabee jani ani amma useetiin jira nan dubbisin. Useetiin jira laala amma ani amma laala namni yoo na gaafate maal agarte humaa maal dhageesse azaana eessa deemta masgiida ziyadema waan kana ala waa takka waan namni na gaafatu hin jiru waan an qabsootu adda garaa riyaati qabsootu adda garaa riyaati. Kaayoo fuudhanumaa boodawaa takka waan numaa fudhannee bara. Rabbumaa siidee rabbumaa si baasee baga nagaan baatee jabaanisuma kawaa hunda furmaata isaa namaa fidu gizee baatu viidiyoo wayii muraadhaan arge. Viidiyoo san keessatti ijoolleen tante hedduu akka rakkachuu turanii san gubbaan maneedhaa san keessa yeroo jirtutti gizee isaan dhufanii waan nyaatan si gaafatan daabboo achitti fudhattu akka kan nuufi turte. Muniiraan waggaa 10 qabiyya san teessee akkamitti ilmaan ishii rakkataa jaamee namni yaadamu hin dhabamu anumarraa nu kaasi. Wanti kun maalirraa kan ka'ee fi akkamitti ijoolleen tee rakkachuu dandeesse ati kophaa kan keetii ijoollee tanaa wajjin jirta moo abbaa manaa jechuun keessa seenuun barbaadu yoo haasa'uu fedhuu baatte hanga irraa sitti toluun raanaatu qophiileessa. Galatoomii caaliitiyyaa abbaa manaa naaf inni turre hanga gargar baanee amma amata 6 eegana waliin gargar baanee adda deemne. Duraanis ijoollee 2 dubaraa 2 fi mucaa tokkoon qaba. Ummaatii yaatu naa gurguddise ijoollee tana. Ummaatii karaa fuula rabbii deemtee mucaa xiqqaa tokko kan inni duraan achi dhalee amma umriin isaa amata 6 karratti gizee sana itti adda baane jechuu. Fuudhee ummaatii jetti ergee ummaatii yaa wajjin osoo jirtuu wal ta'uu dinnaan isa kana barbaadee fidee sirratti masruufaa mucaa kana naa guddise hanga afaan baruu hangaan itti galadhu jee mucaa kana fuudhee dirree dhawaa sana keessa taa'uu ture inni. Asitti mana karaarraa kafalee fi masruufa erguufi ture jechuun hoggaa 2. Hoggaa 2 sanbooda ummaatii jennee duutee ijoolleen taanis irratti as deebite. Sanbooda ani mana tokkoon bitadhee qaba dadar magaalaa keessaayi mana guddaa osoon biyya arabaa san jiru jechuudha. Haruma mataa kiyyaa harummaa mana namaa dalagee bitadheen qaba gibbii ulaa 5 gibbii guddoo warri beekuna beekaa. Ummaan tiyya hoggaa du'uu deemtu kana isa kan akka dabaanis sirriitti ni beeyti. Ana bararee galuu hin danda'u. Dahaba tokko kan hin bira dhiifadheen qaba bara 2014 gaafa karaara guddaa Suudiidha kan hin galee bira dhiifadhee deebi'een qaba. Dahaba kanaa fi waraqaa manaa kanaa fi kana eessaan si haayaa ummaatii yaanaan jettee du'uu fi anamma karaa isiin laaffattee jirti yeroo san. Ani boo'ichatti hin dabre fuutee akkasii dahaba sanii waraqaa manaa san fuutee itti kannite inni dahabaas fudhatee waraqaa manaa sanis fuudhee gurguratee waa hundaa sifiritti gizeen dhufu ani itti kannitee nan kannite jee isillee naa himtee osoo hin du'in jechuudha. Haaya yeetiin
dhufee hoggaan dhufuu nan kaanne nakkanite jedhee hayyee naa kanne hoggaan juni gurguratee sanillee nyaatee waan isiin bira keessa hundallee naaf hin kannine kan isiin amaanettee itti kannite silaa maaliif isa kannitaa nama biratti maanaan kannini jee gaafachuu hin danda'u isiin fuula rabbiis galtee jirti. Duba jecha tokko naa dhaamte isiin gaafa deemtu ummaatii yenaan jette ati obboleessan qabdu obboleetti takka hin qabdu namaa itti sii kannu hin qabu waan kee kana namaa itti sii kannu hin qabu laal naan jette nama bira sii kannurra nama biratti kannee du'urra jaarsuma kee kaa duru turtan kana abbaa ilmaan keetii kana yoon itti kanne wayyaadhaa yoo ati dhabde ilmaan kee dhabanii ilmaan keetiis sii nyaatanii yoo rabbi sodaate siif kannaa je'eetiin isuma sii kanne naan jette gaafaan dhufee duba isa gaafadhee ani naa kanni amaanaa ummaan tiyya kannite dahaba sanii fi maallaqa sannaa kanni mana gurguree jira. Mana kana manaan ani miliyoona meeqaan bite inni wooma xiqqoo takka gurguratee nyaaqisha keessa kaayyatee hoggaan dhufee gaafadhuu gurgureetiin jira mana naan jee haya naa kanni hin jeengaa gurgurillee hin jennee naa kanni yennaan wahiin na jaalattee na kannattee hinaan jee nama bakka itti kannattu dhabdee ummaan ta'e namatti sii kannitu dhabdee na kannanii ani akkamitti waan harka bu'e sii deebisaa naan jee ani kristiin tiyya haali qabira jeetuma wallaahi dhiisee ittis hin dubbanne wahumaan oggus harkaa qabu kanin Suudi Arabiyaadhaa fidadhee sidaas boosaraaniin bitadhee ilmaan kana haaliin masrii dhaqeetiin kanin mana gurguradhu kanaan masrii dhaqeetiin kanin achii fidadhee kanas boosara bitadha jeetiin dhufee gaafaan dhufu waan oggus xiqqishoo fidadhee malee kaan hin jiru niin dhabee akkasumatti gaa jiruu ilmaan sadii na jira ilmaan xiqqishaadha. Na obboleessan qabu obboleettiin qabdu biyya tana keessa nama tokko hin qabu anumaaf rabbii tokkicha na gubbaa kana malee hin qabu ture. Akkasittiin ilmaan kiyya kana irraa biraa hidhame osoon asittiin hidhamin dura asittiin hidhame karaa gaafa manni diigamu san fuudhanii na hidhanii gaafa san hulaan tiyya banaa turte manni kiyya hulaan qabu ijoollee guyyaa sadiin achitti hidhamee guyyaa sadiin achi hidhame san ijoolleen tiyya mana banaa ulaan qabne ulaatti hin kaayin keessa rafanii bulanii haaliqumaan naa eege qoonqoo guyyaa sadii osoo isaan hin nyaatiniin hidhaa guyyaa sadii bulee itti dhufe jechuudha. Isaanii lallaafate kana. Booyee san gubbaadhaan amma anaa taa'uu jirtu ammallee tulillee dhuftee hidhaan. Tana baatii lama na hidhanii baatii lamaa san ijoolleen tiyya ganama subii mana hidhaatti daabboo habbaa takka nuu kannanii guyyaa fedhan lama nuu kannanii ijoolleen wajji hidhamne nama 15 ijoollee irraa saboo takka isaan ni nyaatanii an daabboo manni naa kan kana hin nyaadhu wali qabeetiin ganama galgala niin bulchaa ganama faxaranaa kan niin bulchaa sa'aa jaanaa kan niin bulchaa asrii ijoollee tiyya daabboo wal ergaaf daabboo goggoytu dukkaana tokko wallaa kiyya kana jira mucaan dukkaana qabanarra katabadhu yaa obboleessa kiyya sukkara naa kan niin fincaanii sukkara laayittee ijoolleen tiyya sukkaraa fi daabboo san sa'aa 24 keessaa daabboo dhalachii kan nuuni baatii lama teessee nyaatte wallaahi. Abshir wallahi lazim ati dubartii jabduudha baay'ee hedduun si dinqisiifadha. Namni jireenya waan dila kana keessa dabree qobummaan osoo ittiin dhaga'amin osuma irrina isaa kana nam takka dhagahin waggaa dila kana turte arrallee bakka kana jiraachuun keetuu waan takka rabbiin siif haa dhiisu atillee nurri si haa dheeressu waan biraa waan si ijoo qabu gaasilaa'e. Muniiraa akkanaa tan namni hin beeku muniiraa gisee hundi baay'ee qofla namaa kana keessa waan dila takkaatitu jira asumaanuu akka hubattan uummanni keenya. Okay, maal dhaammachuu feetaa Muniira? Ani waan inni dhaammachuu fedhurraa tagama kiyyaati akkuma rabbitti hirkadhee ittiin jira. Wallaahi rabbiin nuuni beekaane haajaati alhamdulillahi rabbil aalamiin. Namni eebba haadhaa qabuu fi eebba maatii qabu kufeen kufuu guyyaa takka rabbiin keessaa na baasa jeetiin abdii rabbiirraa qaba. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Namni maatii ifiirraan abaaramin waan takkan tahuu ani waan inni dhaamsachuu fedhu takkallee ani obboleeyyan kiyya nama kana gubbaa ilaaltanii namni kun jiruun itti tolteen jiinaadha. Keessaa dubartoota kana rasuulli keenya dubartoota dhaammatanii isaanumaa himaa. Keessaa nama dubartii dhugaa rabbii dubartii obsa haalaan qabdu gadda kiyya kana himeen baafadhu rakkoo fedhetti yoo qoonqoon nyaanne yoo waa takkan xooyne wallaahi wabillaahi kaniin kalee qoonqoon nyaatin irra taa'ee sii qoflaanii. Mataa namaa qaqqabuun jaaladhu umriiti jirraa kanumaan jaa malee waan biraan malee. Okay, duuba ogaa ammaan tana ijoollee tantee tana hobuma kan gaiti gaama sun okeemaa jirtu abbaan mana kee uummata kaanillee sin gargaaru jechuudha.
Abbaan manaa guyyaa durirraa jalqabee takka ijoollee digitan warri hojii jirus ni beekaa naas nama inni nama dalagaa tanaas irra kaa'atee miti osuma san keessa jirruutiin irraa daddalee ilmaan abbumee qaawwaliif fidurra isa kanarraa dhalee silaa guddisuu eegga taatee takka guddisuu fi lama guddisuu tokkuma jeetu maal irraa dhalee malee nama akkasiitis miti. Sanumarrattuu hiyyummaa nyaateetiin deemeen sin jechaa jira. Ammallee akkasumatti kophaa guddisu jira ilmaan. Quban qabu amata yoo xiqqaatte amata jahanaaf inni takkaa wal bira gatteenye hin beeynu eega adda baanee walii kines amata jaha akkas wal quban qabu. Duuba eenyutu si gargaara ijoollee teetan? Wallaahi waa takka namni na gargaaru hin jiru rabbuma guddaa na gargaara. Waa takka wallaahi gargaarsan qabu kan rabbi yoo taate malee. Barumsa barachuu jiranii? Barachuu jiran alhamdulillah barachuu jiran. Duraanillee kan maallaqaatiin barsiisaa. Kan maallaqaa san daddabeetiin ammaan tana bakka mootummaa qaruu jira. Tole fuuldura kan kee duuba haalota kana akkamii jijjiiruuf yookaan immoo akkamii jiraachuudhaaf yaadde? Wallaahi rabbii kiyya qabadheetumaan silaa namni jiruun addunyaa tun gabaabduudha isiin wangara turan hin beekanii. Furmaata kanuma rabbiitiin taa'ee eegu jira. Carraa ijoollee xiyyaatti fi carraa kiyya kan fuula duraallee wallaahi rabbuma irratti hin dhiisee malee waa takka kana sanii jedhee waan hin himu takka illee hin qabu. Ani yeroo gabaabduu biyya Arabaa san keessatti humnatii yaas fixee mana namaa dhalaan kaddala itti kadhaitee dadhabde anatti yaamuu turte haadha xiyyaa hojii yataamaa guddisuu ture. Yataamaa obboleessa xiyyaarraa du'een guddisuu ture akkasumas obboleen xiyyaarraa du'e hojii guddisuu ture. Xiyyaarra gisee geesse humnaan fixadhee amma akkasumaan dalagaa numaan dalagadhaa. Garuu gaammaan tana biyya Arabaan jiru biyya keessaan jira. Biyya keessa haala jiruun namni biyya Arabaa san keessatti ni beektaa. Sochii meeqa dalaginaa sukkara kana ba'aa meeqa kan taala akka dhiira guuraa waan dhiirtiin dalaginee dalaguu turre biyya Arabaa san keessatti dhugaa rabbii dubbachuudhaaf humnati teenya ijoollummaadhaan nu dhumte bu'aa bahii akka gaafa biyya Arabaa sana hin dandeenyu malee amma ilmaan kiyya kunis haadhaa fi abbaa fi firaa firii fa'aa mana eeggatanii carraa kiyya kafuula duraa rabbumatti hin beeku waan ta'u taa'u rabbumatti hin ga'a hirkadheetumaan har'a nyaadhus dhabuus boru nyaadhus harkadhus wallaahi akkanumatti hin jiraachuu jira. Silaan gartee ammaan tana mana tokkichaan keessa jiru kana malee waan biraa waan hin qabu waan hin biyya Arabaatiif fidadhee dahaba kiyyaa fi waan qabuutu mana kanarratti hin gurguree fixee ilmaan kiyyaadhaan gammaatti hin masruufu jira. Silaa waan ittiin dalagu harkadhee amma silaa dalagaa takka uummadde ilmaan kiyya kana waan guddifadha jeetii yaada. Haati ilmoo darbitee waan deemtu garaan waa dhale ni beekta. Namni dhale ni beeka jechuudha. Haati jechuun ilmoo irratti waan hin taane hin qabdu. Jiruu gabaabduu tana ta'uu ifuu duutaamaa ifuu taasisanii jiruu gabaabduu tanaaf jee ilmaan kiyya facaasee waa biraan deemu jeetiin ciniinnadhee rabbuma kiyyaaf dadhee wajjin fuula duratti kaniin abdii takka hin qabne rabbi malee itti fufee jiraachuu jira jaariyyee. Okay, amma osoo dalagaa wayii akkasii uumuuf yaalanii dalagaa kam dalaguu dandeessa? Ani silaa naa uumuuf caaliyyee. Maaltu beeka? Nama arjaa dila qaba naame maaltu beeka? Wallaahi silaa dalagaa wayii takka ammaan tana rabbitti haa fedhu wallaahi billaahi silaa kajiru nama jiraata. Biyya Arabaattuu gaa dalaginee nama jiraachuu turre. Silaa amma carraa wayii tokko waan akkuma dukkaana mana huccuu tokko waan bitanii gurguran kana jiran silaa raasummaan harkadde waan ilmaan kiyyaan ittiin guddifadhu. Numaan waan ija malee ammoo amma jiru namaan keessa jiru tuni wallaahi ijoolleen salattuu kabidara jiru namaan eeggattu abshir jeetumaan jajjabeessaa jira malee masruufni kiyya haaliquma jeetiin yaada rabbuma haaliqa guddaan qaba wallaahi. Inshallah rabbiin si haa dandeessisu wallaahi waan jedhuun qabu dhaamsi keemmoo hawaasa bal'aa biraa akka ga'ullee abdiin qaba. Okay, dhumarratti hoo wanti ati addatti dhaammattu maaltu jira? Ani dhaamsanii ani dhaamuu barbaadu ilmaan Oromoo haasawaa kiyya kana dhaggeeffatu hundaafuu obboleeyyan kiyya warreen dhiiraa shamarran kanaa wajjin eega bultii ijaartanii ilmoo namaa fuutanii ilmoo irraa dhaldhaltan amaanaadha amaanaa tana rakkisinaadha ilmaan irra dhaltanii biraan yaa'inaadha dubartiin teenya an qofa osoo hin ta'in meeqaa ilmaan irra rakkachuu jira garaa waa dhale saree haati ilmaan dhiistee biraa deemuu hin dandeessu. Rabbi sodaadhaadha dubartii irratti ilmaan gadheessanii biraan deeminaa yoo guddifachuu hin dandeenye ilmaan hin dhalinaadha jeetiin dhaamsa. Dhaama ana qofa osoo hin taane dubartii baay'ee jira takkatti jetti ilmaan irratti gariin garaa jabaattu facaaftee deemti.
tagaraa laaftuu ilmaan si ganna ittiin deemtu hawaasa keenya jechuudha hawaasa Oromoo kun nama afaan kiyya kana beektaniin dubartii taatee ilma dhiiraa taatee namni obboleessa hin qabne namni obboleettii hin qabne hin jiru namni haadha irraan dhalatiin hin jiru ati silaa ummaan teessi darbitee deemte abbaan keessi darbee deeme hangam takkasitti dhagahama silaa haati ta'e wareega sirra kabaltee si guddifte hoo hangam takkasitti dhagahamaa ta'etumarra dhaabii ilmoo takka yeroo guddifachuu hin dandeenye dubartii nuti mataan keenyaa amaanaadha jee rasuuliin nu dhaame ka mataan keenyaa amaanaa ilmaan nurra dhiisanii nurraa dhadhalanii biraa deemanii karaa ifiin fadan jechuu deemanii jiraatanii nuti asii ilmaan irra rakkannaa ana qofaami dubartiin akkanaa baay'ee jira kanumaan daamaa dhiira Oromootiin rabbi sodaadhaadhaan ja'anii ilmaan dhaldhaltanii dhalarra dhiiftanii biraan deeminaa kanumaan daamsa daama caalii wallaahi billaahi. Talaayee Munira hedduu galatoomii asirratti yeroo tante qaalii aarsaa gootee yeroo dheeraa kana na waliin dabarsuu kan gateef ulfaadhuun siin ja'a. Galatoomii caalii teenyaa miira keessaan galee wallaahi tiyya qofa osoo hin taane akkuma jedhamtichi anaa oo heeraaddina irra jettee sanii harmallaa du'an keessa tafii keessa bochii jiran sanii hoggaan rakkoo tiyya tanaa fi waan dhaabbatu kana hoggaan yaadadde dubartoonni Oromoo meeqa akka kiyya kana laata rakkatee jira mana waadaa yaada ju'uun natti dhagameen boo'ee dhiifama asumaan soorii uummata kiyya dhiifama gaafachaa galatoomii asirratti na afeertee naa godhuu keetiif obboleettii tiyya umrii naa dheeradhu fayyaa naa ta'e akkasuma galatoomii ulfaadhuun siin ja'a. Rabbiin si waliin haa ta'u tole daawwattootaa fi kabajamtoota keenya keessummaan torbaanitti yeroo takka qabannee isin dhufnu taarraan tanaa kana fakkaatti qophiilee keenyaaf ani nanga walitti deebinutti nagaan nu tura.